muummichi ministeeraa dhaabbatee nyaata afaan nama ka'a. Mootummaadhuma akkamiin dhufe? Mootummaa nyaata afaan nama kaa'u. Mootummaa mana ijaaree namaa kennu. Mootummaa yeroo ayyaanaa si gaafatu. Mootummaa jireenya keenya keessatti agarree hin beekne masaraa keessatti hidhattee ittiin waaqayyoo kee ittiin galateeffattee ittiin salaattu. Mirga wal qixxummaa amantii mootummaa eegu. Dur biyya keenya keessatti amantaa musliimaa akka amantaa biraatti ilaalama ture. Jabana kana keessa ina beeka. Mootummaa inni dhufe kun amantaa musliimaa, amantaa pheenxee, amantaa ortodoksii, amantaa maal jiru hundumaa Itoophiyaawii hojii tokkoon ilaala. Yaa waaqayyo galata kee kan kana nu agarsiiste. Abbichi umuriin kee dheeratu. Umuriin kee dheeratu. Oromoodhuma taatee hojiin kee kun sirriitti namni ittiin si faarsuu dide malee abbichuu koo utuudhuma kan biraa taate akkatti si faarsani. Walqixxummaa amantummaa kana caala wanti nama gammachiisu jira. Amantaan musliimaa biyya kana keessatti akka sitizinii lammaffaatti ilaalamaa ture. Amantaan pheenxee biyya kana keessatti akka sitizinii lammaffaatti ilaalamaa ture. Kana hundumaa cabe. Oromoo eenyuun cabe? Moo qabsoo keetiin cabe? Kunis qabsoo keetiin injifannoo keetiin cabse. Ijoollee keetu kana hojjechaa jira. Kanaaf bulchiinsa magaalaa Finfinnee baay'ee isin galateeffachuun barbaada. Halkaniif guyyaa hojjechaa, magaalaa bareechaa, karaa tolchaa, dukkana gara ifaatti geeddaraa, xurii namarraa dhiqaa, bishaan qulqulluu namaa kennaa, ispaaltii dhiqaa, mana ijaartanii immoo namaa kennaa jirtu. Kana caala wanta nama gammachiisutu hin jiru. Ani isa kanan callisuu hin danda'u. Maaliif waaqatu na gaafata jedheen soraadhaam. Har'a carraa miidiyaa qabaadhee haasa'uutu hin danda'u. Istiidiyoo kana fakkaatu qabaadhee hojiitiin kana hojjettanii utuun arguu callisuun cubbuu natti ta'een hin dubbadhaaman. Al tokko yoo ani wamma biraanatti fakkaatan maqaa keessan naa ooluun garuu maal godhure akka maqaa keessan naa oolu nu godhaa jirtu waan ta'eef baay'ee galatooma. Horaa bulaa ulfaadha. Umuriin keessan hadheeratu ijoollee keessan irra bulaa. Harki keessan hiixatee qullaan deebiin. Abbichuu koo aduu keenya warri rakkataa gargaaraa jirtan warri biyya bareechaa jirtan ulfaadha. Baay'ee galatooma. Hamma isin akkas dadhabaa jirtan, hamma isin halkaniif guyyaa hojjettan, hamma isin rakkataa karaarraa fuutanii ijoollee durbaa waan ittiin jiraattu dhabdee karaa ispaaltii gubbaa dhaabbattee foonsee gurgurtu fuutanii barsiistanii hojii qabachiisaa jirtan immoo hojii keessan kanatti summii naquudhaaf halkaniif guyyaa isin keessa ta'anii warra hojjechaa jirantu jira. Miindaa keessan nyaachaa, yuunifoormii keessan uffachaa, afaan keessan haasaa, mootummaa kana keessa ta'anii Oromoon uummanni Itoophiyaa akka mootummaa kana jibbu hojii yakkan taane warra dheengadda reeffa footoo isaanii fiduun barbaadu reeffa harree irratti fannisee deemu agartaniitu. Kuni kaayyoo Dooktara Abiyyi miti. Kuni kaayyoo Fiildi Maarshaal miti. Kuni kaayyoo ilmaan Oromoo har'a biyya kana geggeessaa jiran miti. Seexana miti isaan. Mul'ata isaaniis miti isaan. Akka mootummaan kun jibbamuuf halkaniif guyyaa warra irratti hojjetan mootummaa kana keessa warra jirantu jira. Nan balaaleffadha waan kana. Reeffi kabajaa qaba. Reeffi ulfina qaba. Oromoon reeffa kan abbaa fedhee yoo ta'u karaa irratti gaafa argu baala cabsee fuularra buusee bira darba.